مقالة مينيابوليس منسوتاتي والقهودان حالة أوروميا إثيوبيا في أفريقيا رتي مريبلا تاسستي قولة سياسة كفاتي دينقدي جيكم سنجينيا رافما حواسا في هنكرما ولتدفينيا نانولي بيا كيس أكسمس حالة بيوتا أولاف سياسة الدنيا إلى الشيسي قرنو إياتن الرتي تنتلق دفقو في جمال جمني تماس غوني يعني فرماتاس بلنان كاتشفمون وليقلتين كأمير مرتوان الرتي وليقلمن أكا إبسا الجنو أرمان قديتي ياتير توقفا أمني أورموف سبوني أكا أورمو جنكور فموتان قبسوها الدواغي جيسون كيستو قبسوك إيروف قرين أورمو بركما لما فكدا أفور هاقكما لما فكدا سديتيتي إيقاف لفي اتكفلون ججيرما فدن همنوتا إيبو آنغو قبانيف جالل مالكان مچانين بوتامون سبكين ياف بيتي فدراغي تهين قلن اتقلشون إساني أم إفا غليسة تئير أبي أحمد آنغون كان اتكنن غافيلي أورومو في سباف سبلمي أكا ديبسوف موتوما أمتان فلتمي جاومسا أكا بالكيسوف توري اللي قرو غافيلي أورومو غوتوما غوتوتي أكا غتمن غوتشون فديف هاويد إيبو آنغوف قبو غلمان غاتشوف ورانا دوما هنقبني سبكين يردتي بني سبب كنان أوروميان دري إيغا تاسسون أكا أوروموني جملان أجيفمن قبين ساممن كماتمان هيدمان غوچودان يكد إيفما هنقبني راوچون نسا هبتمير لما فا غافلين أورومو ديبي أبو قفوصو هنتاني انجفنوان سياسات سينا كان أورومو قبسو هادوا بركو سجل تمي توكو غنفتي غردو بات أكاديبيو تاجر قبسون أورومو سبوتو چنقرفمو ولين مرقهيري أوفي مرتيفتشو بروتا هدوف أفتوري ديبفتشوف تاسسو بؤورا هيرا بؤورا سيروتا إدلا الدنيا داف دقرس أمة أورومو قبا كناف بارتين بلزقنا مرقى سبي أورومو أممان قبو كان أولوف سببين هم لي ورانا بيتي قولا جروف ملتا أبي عمدي في بارتي إساء أكتاي الرت وليف قدمير مدرا كوكون بؤوران مقومالي نقاف تسقبين أورومياف إثيوبيافس قاف أفريكافس أكا هنديبيني الرت وليف قدمير سرنا نمانياتا أبي دريرسوف جتشا كين أورومو كي بويتشات أكا جيجيرامي دلنا ما قيو أجيفمون بوصنات تدربمون كركرة غلانا في كركرة مقالاتي إرباتا ملينساتهون آدا برمتا إيجر نمني ماليف أجيفمتو هنتاني نمني يوم أجيفم إلال شجر أكا كواتو تأيجر ديتا مرقل لنما كان جيتا هنكاب نكون أبتشو أكا كابو سغلي توكون دبتمير كنافس فلجرو توكوف توكو قبسو حواس بلا هرماچسه تاسسو اكته اكيكمير سرن بارتي بلصقنا امته اورومو بلا ورانا وادو اردربي بيلانيس غغوبا اكجر ارغاجر اورومون دور اوفي نياتي اورمافو دربو حرقه نسا بيلا وطلما اكجرو وبنير هر هررجين شان جوجين ولوف ولكي بيل الرجل قدني أوروموهم بيلوف نتوكو أكا هنجر جباسان أجرير بيلس ميشاورانا أكته هو تمير أورومون ورانسا كويف ورانسا بيلان أمور فالمتي مرقو أمم سادي فتشوف أكا كابو وليف قلمير شنفا سرنا بتا بارتي بلصقنا لفقبسيسوف جتشا والأبدي سبوت قدود أممو والورانسا هميسون أكا
imaammata siyaasaatti hordofamaa jira. Abiy Ahmed gooliin inni biyya keessatti kaasu hanqannaan imaammata garaagaraa baafachuun biyyoota gaafa Afrikaas gooluutti cehee jira. Jahaffaa bara 1991 booda hooggansa biyya Itoophiyaa ta'ee hoogganni Oromiyaa tokko mootii Minilik maqaa dhahuun saba Oromoof sabaaf sablammii biratti faarsanii hin beekan seenessa Oromoo haga tokko kabajamee ture har'a garuu seenaa mootota Itoophiyaa saba Oromoo irratti duguggaa sanyii adeemsisan faarsuu fi waaqessuun eegalamee jira. Carraaqqiin biltsiginnaa seenessa Oromoo xureessuuf gochaa jiru aadaaf eenyummaa Oromootiif balaa hamaa ta'uu isaa irratti waliigalameera. Walumaa galatti gochaaf imaammata Abiy Ahmed armaan olitti tarreeffaman kana dhaabsisuuf nagaa waaraaf dimookiraasii fiduuf akkasumas kabajaa mirga namoomaa deebisuuf ummanni Oromoo carraa biraa hin qabu qabsoo hidhannoo taasisuu hadhaawaa taasisuu malee. Akka sabaatti karaa danda'ame hunda fayyadamuun ijaaramuun qabsoo hawaasa bal'aa hirmaachisetti deebi'uun akka qabu irratti waliif galameera. Yaa uummata Oromoo tokkummaa sabummaa keenya wareegamaa qaaliin tolchame irratti haleellaan hamaan aggaamamee jira. Balaa kana adda durummaan kan akeeke sirna nama nyaataa paartii biltsiginnaa Abiy Ahmediin durfamuudha. Akka saba hiree tokko qabutti tokkummaa kee cimsuun aggaammi kana ofirraa qolachuun fardii ta'uu isaa beekuun yeroo namni. Galmi qabsoo Oromoo dantaa biyyoolessa Oromoo tokkollee otuu hin sharafamin mirga abbaa biyyummaa deebifachuuf qe'ee qabeenya isaa irratti mirga namoomaa guutuu kabajaa argachuu sirna dimookiraasiif bulchiinsa gadaa Oromoo kan dhala namaa qofa otoo hin taane uumamaaf kunuunsa kennu deebifachuudha. Kun gaaffii siyaasaa miti. Haqa saba Oromooti. Kanaaf humnooti siyaasaa Oromoo haqa saba kana dhugoomsuuf harka wal qabatanii tokkummaan qabsaa'uun dirqama sabummaati. Seenessaaf eenyummaa Oromoo kabachiisuuf uummata Oromoof qabsaa'ota Oromoo ta'uu ni hubanna. Kanaaf gootonni Oromoo kaleessa kanneen akka Jeneraal Waaqoo Guutuu, Bakar Waaree, Leenjisoo Diigaa, Taaddasaa Birruu, Abishee Garbaaf kanneen biroo kitaaba barataa Oromiyaa keessatti bal'inaan akka barsiifamu ni ta'a malee akka Abiy hawwu mootii Minilik miti eenyummaan Oromoo. Seenessi gita bittaa halagaa Oromiyaa keessatti fudhatama hin qabu. Qabsoo taasifamu hunda keessatti dantaa biyyoolessa Oromoo kan mariif hin dhiyaanne, kan hin sharafamneef, kan hin sarbamne irra deebiin wal yaadachiisuuf. Tokkummaa saba Oromoof tokkummaa daangaa Oromiyaa kabajaa namoomaa hortee Oromoo fi mirga lubbuun jiraachuu qubee afaan Oromoof afaan hojii nagaaf nageenya Oromiyaa dhimma seenaaf eenyummaa Oromoo yookaan Oromummaa fi dhimma Finfinneeti. Dhimmoonni kun haqa saba Oromoo halagaan cabsee darbuu hin dandeenye ta'uu isaanii Oromoo marti kana beekee qabsoo hadhaawaa gaafatu hunda kaffaluuf of qopheessuun barbaachisaadha. Qabsoon taasifamu hundi naamusaaf safuu Oromoo akkasumas heeraaf seerota idil addunyaa kan bu'uureffate ta'ee itti fufuu qaba. Dhumarratti akkuma ummati keenya tokkummaadhaan guutuutti qabsootti deebi'uuf deemu kan qaama hawaasa Oromoo ta'ee beekes otuu hin beekin biltsiginnaatti kooluu galuun olola qabsoo Oromoo irratti oofaniif waamicha ijibbaataa akka gara qabsoo Oromootti deebi'aniif ni goona. Oromoota caasaalee mootummaa naannoo Oromiyaa Finfinnee fi federaala keessa jiraniif dhaamsi qabnu sirni paartii biltsiginnaa ijaaraa jiru farra tokkummaa Oromoof Oromiyaa akka ta'e hubattanii akka qabsoo Oromoof gumaacha gootan isin gaafanna.
Jaarmiyaaleen siyaasaa hawaasummaaf kanneen biroo Oromoof dalagan hundi garaagarummaa xixiqqoo gidduu keenya jiru bulfannee qindoomuun ilaaf ilaameen humna qabnu hunda gara tokkotti fiduun sirna balaafamaa kana saffisaan ofirraa buqqisuun waamicha isiniif goona. Sabaaf sablammoota cunqurfamoo hundaaf waamichi qabnu sirni biltsiginnaa farra dimokiraasiif farra sabaaf sablammii waan ta'eef qabsoo goonu karaa qindoomina qabuun taasisuun kufaatii sirnichaa shaffisiisuu ni danda'ama jenna. Kanaafis marii dhugaa sabdanuu taasisuun ni danda'ama. Dhugaa qabna tarsiimoo